Marrigaa ashamaa harka fuune kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota kanneen madda walaabuurraan nu hordofaa jirtan nageenyi koo kan jaalalaa bakka isin jirtanitti isin haadha qabsaniin jedha. Ayyangaa akkuma beekamu dursi addunyaa kanaa waan nageenya ta'eef dursinee nageenya dumeessina. Marrigaa nageenyi jaalalaa oromummaa bakka isin jirtanitti fuullee isin haadha qabsaniin jenna. Kan dhageeffachaa jirtan sagantaa tamsas kallattii fuulleeffannaa keenya kan Oromoota haqaa falmachuudhaaf hiyyummaa mo'achuudhaaf akkasuma dhugaa barbaachaaf biyya abbaa isaaniirraa baqatanii biyya ormaa keessatti kufanii jiran irratti fuulleeffatee kan gurra isin buufnu ta'a. Sagantaan keenya har'aa Oromoota biyya Suud Arabiyaa keessatti hadhaan tana mana hidhaa irratti daraarfamaa jiraniin wal qabatee dhiibbaa ilmaan Oromoodhaa marsaalee sabquunnamtii idil addunyaatiin geggeessaa jiran pilaastika gurraacha uffachuudhaan hammeenyaa fi gidiraa dhala Oromoo irratti geggeeffamaa jiru biyya Suud Arabiyaa mana hidhaa keessatti geggeeffamaa jiru akkuma armaan dura hidhamtoota siyaasaa Oromoo biyya abbaa isaanii keessatti kallattiilee adda addaatiin hidhaa keessa turaniif wayaa uffannaa yeloo muumment yookaan uffata yeloo uffachuudhaan sochiin godhamaa ture waan yaadatamuudha. Iyyangaa isaan har'a immootu kaleessa ummata keenya beela baasan kan ummata keenya rakkoo baasan kan maatii isaanii rakkina baasan kan mootummaa biyya sanillee cinaa dhaabbatanii diinagdeedhaan yeroo rakkinaa ummata gargaaruudhaan saba isaanii gargaaruudhaan saba isaanii bira dhaabbachaa turan har'a haalli jireenya baqattummaa godhee kanneen mana hidhaa Suud Arabiyaatti argamaniif sagalee ta'uudhaaf gamanatti dhufeen jira. Marrigaa kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoodhaa kanneen waltajjiilee idil addunyaa iddoolee adda addaatti meeshaalee sabquunnamtii idil addunyaa irratti kallattiilee adda addaatiin dhiibbaa Oromummaa fi sabummaa gochaa jirtan ammas irra deebinee galatoomaa isiniin jedha. Oromoonni Suud Arabiyaa kaleessa gaafa uummanni keenya rakkoo gurguddaa keessummeessaa turetti inni riyaala qabu yeroo riyaalaan gargaaraa ture. Inni kun immootu kan diraama qabu diraamaan gargaaraa ture kan kana hundaan qabne sagalee ta'uudhaan akkasuma immootu humna ofiitti fayyadamee yookaan immootu waan qaburraa wayaa baafatee isheen immootu kan mallaqa hin qabne meetii gurrarraa baafattee meetii mormarraa baafattee qubeelaa ishii harkarraa baafattee ummata Oromoo bara 2016 badii siyaasaatiin ummata keenya badii tokko malee keessaayyuu Oromoota Harargee fi Oromoota Baalee akkasuma Boorana gartokkee ilaa hanga Wallaggaatti rakkoolee gurguddaa nu dhaqqaban yeroo bira dhaabbatanii ummata keenya gargaaraa turanidha. Marrigaa kunis ta'e sun Oromoonni biyya Suud Arabiyaa har'aan tanaa lammii lallaba dhabe ta'ee lammii dhugaa dhabe ta'ee lammii saba dhabe ta'ee rakkoo gurguddaaf saaxilamee har'aan tana pilaastikii uffachuudhaaf dirqame. Uummanni keenya seenaan dabaan baraa baratti dalagamuudhaan inni biyya keessaa yeroo ajjeefamu kan sanirraa hafe mana hidhaatti yeroo hiraarfamu kan sanirraa hafe caccabee yeroo mana jiraatu argaa jirra argines jirra. Har'aan tanaa erga biyya baqaatti gales abbaa dhabuu fi abbummaa biyyaa dhabuudhaan har'aan tana uummanni keenya biyya Suud Arabiyaa keessa jiran rakkoolee gurguddaatiif saaxilamanii jiran. Daa'imti nafne shamarreen haati daa'imaan nafne isheen ulfaa manguddoon hin nafne manguddittiin dargaggeessi hin nafne inni humna qabu inni utaalee ba'u. Yoo kana jennu mana Suud Arabiyaa yookaan mana hidhaa Suud Arabiyaa keessatti haa argaman malee inni gamoo irraa darbame inni osoo rakkina jalaa dhiyeessu konkolaataa adda addaatiin rakkoolee gurguddoodhaaf lubbuun isaa darbe kan qaamni cabee kan lubbuun isaa darbite biyyoon biyya sanii ragaa habaatu jenna. Marrigaa kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoodhaa kallattiidhaan gocha ilmaan Oromoodhaa keessaayyuu pilaastika uffachuudhaan gaddi isaanii kan ibsachaa jiran ilmaan Oromoo biyya Suud Arabiyaa mana hidhaa Suud Arabiyaatti argamaniif sagalee ta'uun dirqama ilmaan Oromooti. Kanaaf gaa ilmaan Oromoodhaa wayaa uffatan dhabanii jaarraa 21ffaa keessatti yeroo bineensillee haala gaariidhaan kunuunfamaa jirutti ilmaan Oromoodhaa badiin seenaa yookaan immoo dabni seenaa irratti dalagamee biyya Suud Arabiyaa keessatti rakkachaa jiran rakkina jaarraa 21ffaadha.
biyya isaaniitti kalee kaabinee fi kaadireedhaan akka hin hojjetanneef yookaan immoo jireenya gadadoo mo'atanii akka hin jijjiiramneef dhiibbaa siyaasaa kallattii adda addaatiin irra godhameen biyya abbaa isaaniirraa baqachuuf dirqaman. Eenyuyyuu taanaan jaalatee biyya abbaa isaatii fi harmeessaa gadhiisee biyya ormaa hin fidhatu ture. Hammaachuun jireenya gadadoo biyya abbaa isaanii keessatti, hammaachuun jiruu fi jireenya biyya isaanii keessatti har'aan tana biyya ormaatiif isaan saaxilee jira. Yeroo mootummoonni addunyaa lammiilee isaanii lakkoofsaan 1-2 falmii gurguddaa geggeessaniin ummanni Oromoodhaa immoo abbaallee dhabanii biyya ormaa keessatti lubbuun isaanii darbaa jira. Kuni galmee jaarraa 21ffaa keessatti Oromoota addunyaatiif seenaa guddaa ta'e darbutti jira. Marreegaa kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota gama madda walaabuu miidiyaa peejii keenyaan warroonni ergaalee adda addaa gama keessaatiin nu dabarsitan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechaa ilmaan Oromoodhaa kanneen mana hidhaa Saudi Arabiyaatti rakkachaa jiraniif warroonni kallattiilee adda addaatiin armaan duras kallattiilee adda addaatiin yaaddota adda addaa inboksiidhaan nu erguudhaan keessaayyuu gaafa lallabni dhageetti dhabe dhugaa akka argachuuf kallattiilee adda addaatiin ilmaan Oromoodhaa qaabsaa turtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechaa iyyangaa akkuma beekamu guyyoota darban kana keessattis ibsa ejjennoo ilmaan Oromoodhaa kallattiilee adda addaatiin baasan Black Challenge keessatti yookaan immoo pilaastikaan uffachuudhaan namoonni hirmaannaa adda addaa geggeessaa jirtan galatoomaa isiniin jenna. Iyyangaa gochi kun gocha sukaneessaa Oromoota jiruu fi jireenya isaanii mo'achuudhaaf biyya abbaa isaaniirraa baqatanii har'aan tana gadadoodhaaf saaxilaman dargaggoota kaleessaa falmattoota mirgaa yakkamtoota har'aa kan ta'aniitiin mana Saudi Arabiyaa keessatti rakkachaa jiraniif sagalee kan itti taanudha. Kunis ta'e sun ilmaan Oromoodhaa kan biyya Saudi Arabiyaatti argaman dabiinsa seenaa dhala Oromoo irratti geggeeffame keessaa dabiinsa naasuu mootummaan Itoophiyaa ummata isaatiif dhabuu keessaayyuu adda durummaan kan eeramudha. Kunis caluma jedhamee osoo hin taane jibbiinsa sanyummaa fi sarbadummaa ilma namaatiif keessaayyuu dhalattoota Oromootiif ilaalcha gama siyaasaatiin jiddu galeessa godhate akka ta'e hayyonni Oromoos kallattiilee adda addaatiin ibsaa jiru. Keessaayyuu odeessi adda addaa akka dhuqqabaa jirutti yookaan immoo kallattii adda addaatiin akka tamsa'aa jirutti mootummaan Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa yookaan immoo irra hedduu ijoollee Oromoo biyya sanitti argaman yeroo ammaa fudhachuu dhabuun yaaddoo guddaa akka mootummaa Saudi Arabiyaatti ta'es odeessi adda addaa kallattiilee adda addaatiin ba'aa jira. Kabajamtoota jaalatamtoota abbootii amantaa, kabajamtoota jaalatamtoota abbootii gadaa, akkasumas kabajamtoota jaalatamtoota dippiloomaatota hayyoota Oromoo isa piroofeesaraaf dooktoraa ilmaan Oromoodhaa har'aan tana man hidhaa keessatti jiruu gadaddoo dhalli namaa argine jaarraa kana keessatti argaa jiran falmattoota kaleessaa qeerroo kabajamtoota jaalatamtoota sirna darban kuffisanii har'a mootuu jireenyi qaala'uudhaan dugdatti galuudhaan jireenya baqattummaa dhandhamachuudhaan yeroo har'aa rakkoo dhandhamataa jiran waan taateef dirqama Oromummaa fi sabummaa gochuun kan isin irra jiru beektanii seenaa dabaa ilmaan Oromoodhaa biyya Saudi Arabiyaatti itti geggeeffamaa jiru kana akka baraartan ilmaan Oromoodhaa idil addunyaa yaamicha Oromummaa fi sabummaa isin gooteerti. Keessaayyuu abbootiin amantaadhaa kan biyya Itoophiyaa jedhamtu keessa jirtan dirqama Oromummaa fi sabummaa, dirqama amantaa akkasuma dirqama abbaa biyyummaa waan qabdaniif har'a borosoo hin jenne obbolawwan keessan kanneen pilaastikii uffachuudhaan jaarraa kana keessatti dabni seenaa irra dalagameef sagalee akka taatan yaamicha Oromummaa fi sabummaa isiniif goona. Biyya Itoophiyaa keessaa ustaazonni raayyaa qofaa miti, ustaazota gurguddoo fi ulamaata gurguddootu ture. Kaleessa gaafa ummanni keenya rakkate, gaafa biyyi keenya beelofte, gaafa sabni keenya kufe, dantaa siyaasaatiif gaafa sabni keenya kallattii adda addaatiin qe'ee fi mana isaarraa buqqa'ee rakkina gurguddaa keessa kufe ustaazota gurguddoo biyya san jiranitti kallattiilee adda addaatiin waan qabanirraa erguudhaan seenaa boonsaa dalagan. Seenaan sun dagatamee ilmaan Oromoodhaa har'aan tana mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti rakkina gurguddoof saaxilamuun isaanii immoo yaaddoo guddaa Oromoota addunyaa ta'ee jira. Marreegaa kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo kanneen addunyaarra jirtan keessaayyuu isaan biyya keessa jirtan ilmaan keessan har'aan tana hiraarfamaa jiru. Hiraara seena qabeessa keessaayyuu bara Oromoon
addunyaa kanarratti rakkate keessaa barri kun bara addaatee jira. Rakkoo gama siyaasaatiin wal qabateef jecha ilmaan keenya yookaan obbolawwan keenya har'antana mana hidhaa Saudi Arabiyaatti haala kanaan hiraarfamuun daba seenaa guddaa waan ta'eef ilmaan Oromoodhaa kanneen biyya keessa jirtan akkuma armaan duraa sagalee dhageessuudhaan dhiibbaa siyaasaa mootummaa biyya jirus ta'ee kaabinee akkasuma abbootii amantaa fi akkasuma immoo abbootii gadaa warroota dippiloomaasii adda addaa dalagan irratti akka gootan ilmaan Oromoodhaa addunyaa irra jiran yaamicha Oromummaa fi sabummaa isiniif godhanii jiran. Marrigaa anis sagantaa kiyyaa asirratti hin goolaba. Falmattoota kaleessaa hirmaattota sabummaa hirmaachistoota sabaa har'antanaa roorroo jireenya gadadootiif saaxilamtan bakka jirtanitti rabbi isin bira haa jiraatu jechaa sagantaa koo lallaba dhageettii dhabe irratti hirmaadhee haala kanaan qopheessuun kiyya ittiin gammada. Eeyyangaa ummanni Oromoodhaa har'as ta'ee bor ilmaan Oromoodhaa kan Saudi Arabiyaatti argamaa jiraniif sagalee akka taataniif yaamicha Oromummaa fi sabummaa isinii dabarsaa sagantaa koo asirratti goolaba.